gargaarsa lammii keenyaa naannoo Somaalee keessaa mootummaa wayyaaneetiin buqqa'anii rakkataa jiran keessattuu dubartootaa fi daa'immantu miidhama waan jedhanii sababa sanaan har'aa gargaarsa walitti qabaa jiran. Gidduutti immoo yaada dubartoota asirratti hirmaataa jiran fudhachuuf deemna. Turtiin keessan duukaa ta'u. Hayyee dura dursee maqaa kee fi guyyaa har'aa ilaalchisee yaada qabdu gabaabsi meenaa'e. Maqaan koo Haliima Amaan jedhama. Kan adda asitti argameef kabaja dubartoota hawwatii kennaa anis dubartii keessaa isii tokko waan ta'eef gamnee isuma kanaafillee ammas lammii biyya keenya qe'ee mootummaa wayyaanee sababu mootummaa gabroomsaatiif qe'ee isaaniitii fi mana isaanii irraa buqqa'aniif kana gargaaruudhaaf uummata kana rakkoo kana keessaa baasuudhaaf asitti argamne jechuudha. Nutis uummata Oromoo lammii biyya alaa jiru waan ta'eef uummata kana mallaqaanis ta'ee yaadaanis isaan gargaarree akka rakkoo kana keessaa isaan furamaniif jechuudha asitti argamnuuf. Mee Haliima har'aa egaa guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuudhaan dubartoonni hawaasa Oromoo as biyya Neezerlaandii keessa jiraatan sagantaa akkasii qopheessaniiru. Kun egaa akka addaatti kan ilaalamuu danda'u. Ati kanarratti yaadama qabda? Anis kanarratti jechuudha dubartoota hawaasa biyya Neezerlaandii kana keessa jiraniif hedduu galatoomaa jedhanii hedduu isaanii baay'inaan asii argamanii jiranii hedduu isaanii jechuudha. Qarqaarsallee waan qabaniin hundi isaanii jechuun gargaarsallee gargaaranii jiranii kanaafiyyuu galatoomaa jedhaan dubartootaan baga ayyaana waggaatiin illee isin ga'ee jiraan ayyaana dubartootaati. Galatoome. Hayyee maqaa kee fi eessarraa dhuftee magaalaa kamirraa dhuftee egaa guyyaa ayyaana dubartoota addunyaa sababeeffachuun har'a gargaarsa walitti qabaa jirtanii uummanni hedduutu irratti hirmaatee jira. Gargaarsi hedduutu walitti qabamee jira. Meesa kanarratti yaadni qabdu dunyee maqaa kee irraa ka'iiti? Maqaan kiyya dunyaa Ibroo Huseenaa jedhanii biyyummaa Niizerlaandii keessaa dhufee wanni walitti dhufneef immoo guyyaa dubartootaa kana ilaalchisee qarqaarsa lammii keenya kan biyyarraa buqqa'ee jiruu fi akkasumas immoo lammii kana keessatti dubartiin immoo ga'ee guddaa qabdi. Dubartiin hawaasaa fi utubaa dugdaati. Dubartiin tun hedduu miidhama qabdi. Miidhama keenya immoo kan beekunuma. Kanaaf jecha dubartiin lammii fi lammiidhaaf jennee waan kana haga humna keenya lammii keenya qarqaaruuf asitti wal geenye. Mee keessattuu egaa har'a hawwaniif kan jedhu sin dubartoonni daa'ima harkaa qabdanii yeroo akkataa kanaan uummanni buqqa'u caalmaatti kan miidhaman dubartootaa fi daa'immanii. Isa kanaaf immoo waamicha irra godhame kanarratti uummata hedduudha akka argaa jirrutti kan hirmaataa jiru. Kun ta'uu milkaa'uusaa kanarratti yaada akkamii qabdu? Dhugaa keeti akkuma bakka maraa dhagahaa jirru argitee uummanni keenya buqqa'ee kaampii tokko keessatti nama 1700 olitti walitti ukkaamamee bakka tokko keessa jira. San keessaa baay'inni isaanii ijoollee fi dubartoota. Kanaafuu nuti akka dubartoota biyya kanatti jirrutti yookaan hawaasa addunyaatti wanni godhuu dandeenyu qabeenyumaa fi qarqaarsa waan taateef waan nurraa eegamu ga'ee keenya taphachuu qabna kan jedhuuf jecha asitti wal gurmoofnee waan gochuu qabnu uummata keenya qarqaaruuf asitti walitti hirmaana. Hayyee yaadanaa kennitteef hedduu galatoomii ulfaadhu baga geessan siin jedhan. Baga olumaa nu geennee isinilleen baga nu jiraattanii ijaaf gurra keenna jabaadhaan waggaa dhufummoo akka Oromiyaa irratti akka waliin kabajamu abdii qabaa jabaadhaa isin duuba jirraa isiniin boonnaa isiniin jedha. Galatoomii ulfaadhu. Anillee maqaan kiyya Madii Kamaal jedhama. Bakki an jiraadhu turettiidha. Guyyaa har'aa kana gammachuu hedduu tokkotu natti dhagahame. Maaliif jennaan guyyaa maarchii 8 sababeeffachuudhaan guyyaa kabaja dubartootaa jedhamee walitti qabamullee nuti har'a rakkoo nurratti dhimmi guddaan maarchillee osoo ta'u rakkoo biyya keessa dubartootaan daa'immanii qabeenyaan buqqaanee wayyaaneen lubbuu teenya bakka baasu lubbuu keenya nu sururisanii qaama keenya gubuuf ta'anitti nuti lubbuu keenya kanaaf dhiyyachuuf dhufne jechuudha. Rakkoo kana qarqaarsan ta'ee qabeenyaan ta'ee kun mallaqaan wanta humna isaatiin jechuudha. Dubartoonni keenya gammachuu hedduutu natti dhagahame. Maaliif jennaan rakkoo duraan mirga namummaa keenya dimookiraasii waan hundaan nurraa sarbame battala nuti haasaa hin dandeenye guyyaa har'aa miidiyaa OMN gammachuu guddatu natti dhagahame sagalee asirratti gaggeeffachuuf jechuudha. Kanaafiyyuu dubartoota keenya har'a gammachuu har'aa kana namoota hunda manaa baasaniitiin akka nu asirratti hirmaannu wanta adda addaatiin kan ofirraa gabaasaniitiin haasa'aniitiin nyaatallee ta'ee wanta adda addaa mallaqaan humna isaaniitiin waan danda'aniin ofirraa gumaachaniin hedduu galatoomaa jedhaanii isinillee warra miidiyaa OMN irratti uummata keenyaaf gurra taatanii lubbuu keenya kaarran kana bahu har'a asirratti ibsameetiin mirga keenyaaf iyyachuu isinis nu iyyachuu keessaniif hedduu gammachuu guddatu nutti dhagahame galatoomaa isiniin jedha. Hedduu galatoomii yaadanaa kennite. Ayyeegaa har'a guyyaa dubartootaati. Guyyaa dubartootaati. Guyyaan kun immoo kan itti kabajaa jirru lammiif
mata duree lammiif kan jedhuufi lammii keenya warra Harargee irratti buqqaafamanii fi warra Arsii irratti beela'aa jiranii isaan qarqaaruudhaaf qophii kana qopheessine isinis dhuftanii wanna nu wajjin dhaabbataniif baay'ee isin galateeffannaa. Kana booda kan wanna tokko haasa'u kan barbaadu dhaamsa tokko dabarsuu kan barbaadu OMN sagalee keenyaa ija keenya kanaafuu isaa wajjinis jabaa dhaabbachuu qabdu walumaan jiraan teenye egaa walaa qarqaaru jenna galatooma. የሚያስገፋ ውሃ እንኳን ባጥሙ ውሃ ያለጠፋ
Ada kiyadeku, wama bageri risa matanya nanti terlena berku. Hulunun sersabi, hulunun magrasic, minno soata hul bulu imikul hidaj. Keraswas berbitu ya sadego kartu, iho tenggelata madarang kwanatu. Agarin akwarici, binur, jukin sesama, hawatin himame lebih abruk dama. Anin wagani. Macam kifat nabrau mikrik masyarakat agak cakap sistemu, adki betulizo tapi mereka tak tahu. Segat yang cerdasau, yang terdekat dengan betam itu kota yang terawa anjat, lebih tembok itu mutu yang asnaf semua amrul no, semua situ no. Zarusi berber bermacam dengan ta, saulemanaita. Kifat agen neno yang mai tayo bego firdu tazab tu no tegwal no shango. Yahai tak serawi tuh nexono bageru. Yafikir miako shu telaca mizeru. Asal iman lazan wadaya baharu mafal kagno nazas kihon baru. Wagani sabsabi no asal dagi. Abu tuader no mukit sabi. Arash no yager kallabi. Ara minutu tu, ekzero biadar gini, bapa ini kita, satu ceh, gabri, alca besem yantar sulatah, lal am segenap. Apa dana ni sekiris tentang kami kopai, awan if jadamif, arraga awan idafi, amma umne kenya gargarsa. Arrasam ni Kenya cerat rakatuf, amma umne Kenya walit buvne angkam sugurane, calbasi sugurre, akgargar sakana sabak Kenya gargar rofi, arramu guyang kuni March sadet, ata umale gaf kamisati, arramu kamis niga ja oji taif arra guyar ratu gurane, guyar bertotati, guyar bertotakan arat irkanet. Harta sebagainya gargaru dafi kanaf sewam dijecat. Gemacun sa anaf wanen jadu yunat ugarab bibayeng gemade ulfat ajarata ga itmufwa oto bashanantani bashanak kesa soto ga gargasu puni setmanu gargar tani jenna galatoma. Sekarang kita aku masih di situ pun yang dua bertolak dunia kerja dulu mencerat awas akhirnya kadina kiraan faham kerapu isa muda kakek saya abu tangana isani rahimah isani rafitani dangga kabaci sifat objeksa ia roh isan lala berani dina nira wae kaman. Kata hawanin itu imane. Apa isim surat abdata media abdata kesahar kita. Rakau zaman bagahar. Aboti kenafi. Abota mana kenaf. Dah iman terhilman kenaf. Iki kami atasio asyide manunja dan asyide manu. Ya rumah le asyidumna jadilah. Dah imane. Opolawan kenaf. Dubato kenaf. Kenafusan mal guna kajatmu. Ada rakasani akan tiadan yerojan kembali afera zani ko dua pisan damas tu cunati. Ada wni kun kaya dani wajjabin risa, ufma ufjabesa isanis mana jalan itu berbeda. Borosa katanya ijara mani awas cunati wam kok jabesu danden yani cak gam makanan isani ko dua wni kun ini sedangkan kun jajabin lagi ramah cunat itu betul itu kotok askesa. Aku makara dua tinggi lewang karena mencari kesatuan nama kerabat mencari jalatongan jadi waktu tak amas ada banyak tani agamu kesan ambil aku dari korea jalan ter jalatongan ini. I'm gonna go get my
adinaamatin gara waltajjii tafeera baay'een keessan tarii seenaa adinaamaatiin beektan ta'a. Adinaamaat finfinneetti kan guddatte kanaaf carraa afaan oromoo barachuu hin arganne ture yeroo finfinnee keessatti afaan oromoo akka qaanii turetti kan achitti guddatte haa ta'u malee afaan kana hin danda'u jettee qabsoo bilisummaa oromoo keessaa hin dhaabbanne haga sadarkaa hoggansaatti qabsoo bilisummaa keessatti hirmaattee damee hajaa alaa habaaboo ta'uudhaan biyya keessatti hojii gurguddaa nama hojjetaa turte qabsooftuu cimtuu nama dubartoota oromoo calqaba yuunivarsiitii finfinnee gala keessaa tokko kanaaf adinaamaat yeroo dhiyootti afaan oromoo barachuu barbaada amma uummanni koo bilisummaa jala ga'ee jira bilisummaa nutti dhiyaatee jira afaan oromoo barattee finfinneetti galee gara wajjin qabeetti bishaanitti galtee nama barsiisu sirreeffatte afaan oromoo barachaa jira kanatti hammii fi hojii barachaa afaan sirriitti barachuu agarsiistee galata kabaja na agarsiisaa jechuu barbaada amma adinaamaatti gara waltajjiitti affeera. ከሁሉ አስቀድሜ እንኳን ደህና መጣችሁ። በተለይ ሴቶች ያዘጋጀነው ዝግጅት ለመሳተፍ ቤቱ ሙሉ መሆኑን በማየቴ በጣም ደስ ይለኛል። እኔ ትግል በጀመርኩበት ጊዜ ከብዙ ወንዶች መካከል ብቻዬን ነው የተሳተፍኩት። አሁን ብቻዬን ነው የተሳተፍኩት። የኦሮሞ ሴት ጠፍቶ አልነበረም ግን የኛ የኦሮሞ ወንዶች የራሳቸውን ባህል አውልቀው ጥለው ባህል ተከናንበው ጨቋኝ የሆነ አዝማሚያ በማሳየት በፍላጎት ላይ ሆን ይችላል ሴቶችን ለመመልመል ወይም አብራዋቸው እንዲሳተፉ ለማድረግ አላሰቡትም አላደረጉትም። ሆኖም እነሱ ስላልመለመሉ ሴቶች ሳይሳተፉ አልቀሩ። እኔ በከፍተኛ ያመራር ቦታ ላይ መጥቼ የመስራት ድል አገኘው። ሌሎችም ደግሞ በተለያየ ደረጃ ገፍተው የመጡ ወይም ለባሎቻቸው አጋር የሆኑ ተሳትፈዋል። በትግልም ላይ በሜዳ ላይ የወደቁ ጥሩ ዝናን ያተረፉ እነሱ የመሩት ጦር ተሸንፎ እንኳን አልመለስም ነበር ተብሎ የተደነቁ ሴቶችም ነበሩ። አሁን እንደተናገርኩት የሴቶች ትግል የኦሮሞ ህዝብ ትግል በድርጅት መልክ ተዋቅሮ ሲጀመር ብዙ ሴቶች አልተሳተፉ። በአሁኑ ወቅት ግን ብዙዎቻችሁ በሶሻል ሚዲያ ላይ አይታችሁ ይሆናል የኦህዴድ ድርጅት ሴቶች አባላት አለው። በፓርላማውም ላይ ህዝባችን እንዳይጨፈጨፍ ችግር እንዳይደርስበት ተቃውሞ ለማሳየት እጃቸውን ከፍ አድርገው አውጥተው በፍርሃት ስሜት ሳይሆን በፈገግታ ሲያስተጋቡ አይተናል። ለነሱም ዛሬ ሊጨበጨብላቸው ይገባል። በሌላ መልኩ ደግሞ የኦሮሞ ህዝብ ትግል እያደገ እየዳበረ መምጣቱንም ያሳያል። ምክንያቱም 50% የሆነው የኦሮሞ ህዝብ ኃይል ሴት ነው። ሴቶች ስላልታገሉ እንደግመል ሽንት ወደ ኋላ ሲጎተት ቆይቷል ትግሉ እስካሁን ድረስ። አሁን በደረሰበት ደረጃ ግን ተሻሽሏል። ፍጥነት እንዲጨምር ደግሞ የሴቶች ተሳትፎ እየጎለበተ መሄድ ይኖርበታል። ሴቶች ከወንዶች እኩል መሆን አለብን የሚባል ንግግር በሚነሳበት ጊዜ
ወንዶች በጣም ይደነግጣሉ ለመሸሽም ይሞክራሉ ይሄ ማለት መድረክ ፈጥረን ግብግብ ተያይዘን እኔ አሸንፋለሁ እኔ በላይ ሆናለሁ ወይም እኔ በላይ ሆናለሁ ብለን እንድንታገል አይደለም መረዳት ያለብን አንድ ህዝብ ከራሱ ባህል ተነስቶ ነው የኩልነትን ጥያቄ መመለስ የሚችለው እኛ ፈረንጆች አይደለንም እኛ ኦሮሞዎች ነን ከየት ነው መጀመር ያለብን ከጥንቱ ከጧቱ ከተደነቀው ባህላችን በአለምም ከታወቀው ከገዳ ባህል ነው መነሳት ያለብን ይሄንን መጤውን ባህል አውልቀን እንጣል ይሄን ማረክ ከቻል በተግባር የሴቶች እኩልነት ወይም የእኩልነት ተሳትፎ ምን ያህል ትግሉን ብቻ ሳይሆን ትግሉን ግቡን ከመጣ በኋላ አገሪቷን በፍጥነት መገንባት እንደሚችል ወደፊት ታሪክ ያሳየናል። ወንዶች ከሴቶች እኩል ይሁኑ ማለት ካምፕ ለመለየት ሳይሆን ያለውን ልዩነት እናጥብና እናቀራርበው ነው። እህቶቻችሁ፣ ሚስቶቻችሁ፣ ልጆቻችሁ ወንዶቹን ለመጉዳት ወይንም አሸንፎ የበላይ ለመሆን ሳይሆን የሚጣጣሩት ችግራችሁን ለመካፈል የምትሰሩትን ስራ ለመደገፍ ወደፊት ለማራመድ ነው። ለዛ ቦታና ሁኔታ መፍጠር አለባችሁ እንጂ በራችሁን ዘግታችሁ አንቺ ሴት ነሽ ምን ታቂያለሽ አይደለም። አንዳንድ ሴት ከወንድ የበለጠም የሚያውቅ አለ። ስለዚህ ሴቷ የማታውቀውን በማስተማር መማር የሚገባችሁንም ደግሞ ከሴቶች በመማር ተደጋግፋችሁ ተረዳርታችሁ ወደፊት ብትዘልቁ ለኛም ለሀገራችንም ለአዲሱም ትውልድ ጥሩ ይሆናል። እና የወደፊቱ የሴቶች ትግል ምን መሆን አለበት ሲባል ይሄ ነው። ካንድ ወገን ብቻ አይደለም የሚመጣው ሴቶች ጦርነት ከፍተን እናንተን እናሸንፋለን የሚል ትግል እንትን ካል ኢህአዴግን ከዛ በማንሳት ፋንታ ሌላ አዲስ ጦርነት ፈጠርን ማለት ነው። ስለዚህ ያንን ወደዛ ነተውና በመረዳዳት በመደጋገፍ ወደፊት ምን እናደርግ በማለት በመደማመጥ የወደፊቱን የአዲሱን ትውልድ የወደፊት ኑሮ እናሻሽል እኛም አሁን ባለንበት የተሻለ ኑሮ እንኑር ማለት ነው። ፈረንጆች ምን ይላሉ? ከጠንካራ መሪ ጀርባ ጠንካራ ሴት አለች ማለት ይላሉ። ይሄ ማለት ምንድነው? ያቺ ጠንካራ ሴት ባትኖር ኖሮ ያ ሰው የጠንካራ የሚባልበትን ነገር የመስራት እድል አያገኝም ማለት ነው። ይሄ ከሌሎቹ መማር ያለበት ጥሩ ነገር ነው። ስለዚህ ለወደፊቱ ልጆቻችን ምን ይሆናሉ? አገራችንስ እኛ ካለፍን በኋላ ምን ትሆናለች? ስንሞትስ የሰላም እንቅልፍ እንተኛለን ወይ ብለን እህቶቻችሁን፣ ሚስቶቻችሁን፣ ልጆቻችሁን ማቀረብ መወያየት አብሮ መስራት መማር ያስፈልጋል። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ወለዱ ገባሉ ባና ሰገንታ ወለዱ ተነደረት ይገሩ ሀቡ ለኬኛ
sagantara kana qabani fudatamani obesen sagantara tasabiri no ma ana waliti qaban dubarto ninya degasu qortu jeyi wa mugunu le kadalla hawasa kana kesu qabatama odunu tobe goji worata tagarisizan adimariyi adhanima akasmas adinama galanepa hundatila undurulo kesu galato maicha kabajan galatisu sanitun sunada ulpada galatuma akam jirtu faya kesani baga wedding genye jeda matadurin walalukut amsa ayo jeda maddanamumma hunde alutha hada ira harme barutha hada hayu harme gotutha wal manjira na wal magorfata ayum ek ya rabbi atuti ya gofta jede waqa kadate imon hada kunun fata yomi yu garala fetti takka kan hinsinsin nofne yero hunda irko takka kan namarran fagalne baratoltus barahamtus gonkuma kan namahin daganne barahiriya fi hollan namaganu kan gonkuma namahin ganne obsitu dande suwan hunda kan namati garani jawanne ihin hada kan enyu ne bakkan bufan sabbatan jabeste marwan sheki atte ofi belea egocha imo faksalate kununsan itirat adde abdubar abdiboru fudifate oto bikili bakahin gayin kichun tokat kutante addambawun ufnan ayyon gaddan gugubate addambawun ufnan ayyon gaddan gugubate yero badito kumale ilmi manahid atta sigabi darbatamu naganjirachun orkame yero dikin kera ariamu bolwar agina adangarra bihi amba tero katamure demu gafu gammojit afe murmir ramurame allah tinyatamu galanat darbatame ifame yero kutummi likimfamu ayyon igabochi wadubbate adate hadagawnamu ref ilmu fira gonkuma tasuma yinta an yake ka calura watani abdannin anhi araramu wajin kensa lubu walle sufi kabinya sabasamu yake irre charatira watani yomi lehin dagatamu sami oromos waqayyo sinfin araramu sami oromos waqayyo sinfin araramu yake calan qorratira watani yomi lehin dagatamu yake harage amarrai saratira watani yomille hindagatamu yakka amborattirawattanis yomille hindagatamu yakka oromiyarattirawattan yomille hindagatamu sabni oromos waqayyo sinifin araramu sabni oromos waqayyo sinifin araramu abdi egere bucha bucitu biyako akka akka walinte anatube kakeisago qeya kafiliya babile sahin ajisu qerroko tokuman jawadu hunna walita iyaqumoko jette tayon amsa darfati albe khaliya sabako tokuman jawadu hunna walita jela amsi ayonko ummata oromo qesarra buqisani haafimo addam babasani qabenya rasama mati bichimsani otonu finqorin kankalenu madesani command post state of emergency mugafatani kuno harbas rasasani tirosani sera ofumaf tusan ofumaf cersani sagale sobatin ugas dersani ummata fitu warana labsani garjabinan iga qero dangalasani imman oromo godat cionqolasani kuno harras ayyo garamadesani abdi egere bulcha bulchitu biyako akkam akkam walinte anatube kakeisako qeya kafiliya babile sahin alchi suqeronko tokuman jabalu humna walita iyaqumoko jette ayun amsa dabarfate qalbe fadu ya sababu tokuman jabalu humna walita jela amsi ayonko galatoma hayye yamichad bartoni oromo isnib godani kabajani asit argamu ke sanife galatoma isininjera ega dubarto ta ke naguya bareda kana kana kobesani lammi lammi da yokan hawalin hawalida fijedu kobesani
sagantaa bareedaa kana bifa kana fakkaatuun qindeessanii fi dura hamilee akkanaa kennitaniin barbaadaa harka nadayaafi. Itti aansee hawaasa keenya immoo rakkinni inni keessa jiru gaa waan argaa jirtanii waan walitti himuu barbaachisaatii miti. Miidiyaa namni hin hordofne jira jedhee hin yaadu. Kanaaf uummanni keenya rakkoo guddaa keessa jira. Bira jiraannee du'aa waliin qoodamuu baannus har'as ilaaluuti qaama qabsoo kanaati. Irraa fagaannullee immoo yaadaan qalbiin waan dandeenyu dinagdeen bira dhaabbachuu qabna. Kana gaa kallattimaan kanattiin dabra. Hayyee baga nageyaan dhuftanii guyyaa dubartoota kana sababeeffachuudhaan asitti keessattuu dhiirti teenya gaa akkanatti dhuftanii shamarran caalaa dhuftanii isin dhiirti teenya dhuftanii kana nu boonsuudhaaf qeerattuu keessattuu qeeroon abdiin boriitii fi manguddoonni keenyaa fi hawaasni gartee Oromoo Niizerlaandii akkana dhuftanii guyyaa dubartii kana gartee cinaa qaama keenyaati jettanii kana nu gammachiisuudhaaf baay'een isin galatoonfadha. Hogguuta akkamii ifumaafuu hamilee fi kanaan isiniin jaalladha. Akkasumatti waan aangeenye tun hin dhageenye. Dhageessanii jireenya isin. Hin dhageenye dabalaa hayi. Hayi warri garanaa harkaan qabuusaa? Hayi maal taatan? Guyyaan kun guyyaa dubartiiti. Baga guyyaa kana itti isiniin gahe jirtu! Akkana kunoo baga guyyaa kana akkana dhuftanii nu boonsitaniin isiniin jaa. Gaa qabsoon eegalle malee xumurree saniifuu. Ammaan tuni jalqaba beekaaga ammaan tana beeytanii wullee afaan irraa hin hiine wuliidha gargaarsaa fi yookaan wanni cuftinuu gaa gargaarsa ogaa jennu kana beekaaga mataa keenya gargaaru jirra malee nama tokkollee gargaarutti hin jiru dirqama lammummaa ka gartee yookaan biiti teenya nu gaafattu yookaan qomoon teenya nu gaafattu dirqama lammummaa keenyaa gartee waan gartee warri. Biyya ambaarraa gartee yookaan gola Oromiyaa keessaa bahe gartee dirqama silaa raawwatu nuti raawwachuu qabna malee gargaarsa godhaa jirraa jettanii yoo fudhattan if sobdaniin isiniin jedhamoo kun dirqama lammummaati dirqamni kun yeruma cufaa'u tanumaarra qofa bahee dhaabbatu osoo hin ta'in yeroo cufa akkanumatti akka isin gartee itti fuftanii dhaabbata gootaniin isin gaafadhaa jechuudhaan hanga Oromiyaan bilisoomtutti wanni kun. Kan itti fufa qabu ta'uu dhaqabaa jechuudha. Saniifuu biyya keessaa gaa qeyroo fi gartee namni keenya hawaasni keenya daldalaa fi dubartiidhaa fi hawwan keenya hanga gartee daa'ima umriin baatii shaniitti wareegama lubbuutti kafalaa jiran nuti immoo gaa kaamni taankii hoggaa ta'e nuti baankiidhaan ta'uu dhaqabna. Baankiin teenya ta'ummata keenya ta'uudha qabdi hogguma cufaa'u baankii teessan ummata keessan irraa hin qusatinaan isiniin jaa dhaabannoon tiyoo gurguddoon tanuma galatooma. Hawaasa miidhame lammii teenya arraa karooroon bukaate eeyoo saarraa waliirraa tilaalu uffifaati. Hawaasa miidhame lammii teenya arraa karooroon bukaate eeyoo saarraa waliirraa tilaalu uffifaati. Arraalee sabni koo kunuunuma jirti. Galatooma lammii tiyya gaa waan keessa jirutu xiqqishoo nama deessa gaa Oromoon biyya keessatti gartee qeyroon akka teessanii dhumaa isiin dhumu jirtuu fi wareegama lubbuudhaa ta'e isiin kafalu jirtu isinillee ni beeytanii.
dirqama lammummaa kanamni biyya alaa jiru godhuu qabu obboleeyyan kiyya duubattiin deebina dhaammannoon tiyya gurguddoon namni isaan taankiin nufitti jiranii isin baankiidha madoosan nuti wallaanu dandeewu dhaqabnaa jechu obboleeyyan kiyya kanumaan isinit dhaamaan. Kuni gargaarsi jalqaba malee akka kun manni keenya barbaadu rasaasa kan maal jechuun barbaada kan jiru. Hayyee adde Hamdiyaa Ibrahim fi akkasuma obbo Gabbisaa Latiif hedduu galatoomfadha. Hamdiyaa waan jettu jira osoo bakka teessutti hin deebiin dura. Egaa obbo Gabbisaan asirratti naaf fayyadee lammi seetiif dhaamsate barsiisee karama saniin illee badhaasa gartee naaf kennuu isaatiif baay'een isa galatoomfadhaa harka naa dhawaafi. Egaa innis lammiitii yaalitala Oromooti jeeti badhaasa naa kenne anillee badhaasa inni naa kenne kana saba Oromootiif waluma badhaasni kun gartee isaanuma fakkaata sanii waanillee gargaarsa sabaa godheetiin jira. Walumatti qabaata akka isaan walitti qabame biiroo 1515 fi doolaara Ameerikaa 100.
ka'umsi taagatiin yeroo digdama digdama yeroo afurtama jette hamdiyaan dhibbaaf torbaatama dhibbaaf torbaatama dhibba lamaaf shantama dhibba lamaaf shantama abdii kottu abdii hamilee kennaafi dhibba lamaaf shantama abdiif dhibba sadiif afurtamaan tokko dhibba sadiif afurtamaan lama dhibba sadiif afurtamaan ne lak hin jenneen torbaatama abdiif jedha tulluun dhibba sadiif torbaatama utrekti torbaatami shan utrekti saddeettama jedha abdiif tokko abdiif lama dhibba sadiif sagaltama abdiif tokko abdiif lama abdiif sadi amma tullu dhibba jedheera tulluun dhibba tokko tulluudhaaf lama tulluudhaaf sadi taafta tanaa ijaan manatti laallaa namni jettan caalbaasii kanatti hirmaattanii bituu dandeettu kanaaf gatiin ka'umsaa yeroo soddoma isaanumti ilmi isaanii yeroo 10 ammallee itti dabalee 60 haa ta'u 50 miti olaasii jedhee itti dabaleera hedduu ulfaadhu jennaani biyyi isaan abbaa manaa isaanii dabalatee obbo Mulugeetaa wajjiin mana dhaatittiif dararamaa turaniif kana hedduu ulfaadhaa jennaani. Thank you. Hamilee guddaa harka dhaafi sirriitti. Akkana ifaa kootti dhe maraattichi ibidda mana qabsiisee jedhan garasuun faargaa jiranii dura isaaniif hamilee guddaa nuu kennaafi isaaniif dura yeroo 50 tamaam akkanumatti yeroo 200 jedhee jira yeroo 200. Caalbaasii kana keessa osoo hin seenne yeroo 200 kafalaa dheera tamaam yeroo tokko hamilee guddaa kennaafi. Thank you.
wanti asitti dhiyaanneef har'a ayyaana dubartootaati. Ayyaana dubartootaa kabajuudhaaf dubartoota jechuun obboleettii keenya, haadha keenya, haadha manaa keenya iddoo hundumatti warra ta'anidha. Isaanii sababa godhannee har'a wanti nuti dhiyaanneef uummata keenya mootummaa wayyaanni nama nyaataan kuni qe'ee isaaniirraa fi qabeenya isaaniirraa buqqisee kan achumaan gargaarsa goone achumaan gargaarsa gochuudhaaf asitti dhiyaanne jechuudha. Mootummaan labsii hatattamaa baasee uummata keenya kunoo abbaaf ilma walitti qabee ajjeesuudhaan dubartii ulfa hin jenne dubartii ulfaa dhiitee garaadhaa ilma baasuudhaan baasuu duwwaayyuu mootu garaadhaa baasuu duwwaatu hin ta'in mana hidhuudhaan kunoo akka ittiin rakkisaa jira. Kanaaf uummati baaf dhiyaa kaabootu hin jedhin baay'ee waan rakkisaa jiruuf kanaaf ilmaan Oromoo tokko taanee wal qabannee mootummaa nama nyaataa kan akka ofirraa buqqifnu hin jedhaa galatooma. Maqaan koo Ziyaad Qaasim jedhama. Kan irraa dhufe magaalaa Kirooningan irraa dhufe guyyaa har'aa kana kan asitti wal geenyee fi ayyaana dubartoota ilaalchisnee waa lama wal qabsiisnee guyyaa har'aa kana asitti argamne tokkoffaani ayyaana dubartoota kabajuudhaa fi itti aansuudhaani lammaffaani uummata keenya kan qe'ee isaanii fi qabeenya isaaniirraa buqqa'anii yeroo ammaa kana karaa keessatti argitanii kufanii diniin yookiin immoo bakka jireenya isaaniitti irraa buqqa'anii kan miliyoona tokkotti dhiyaatu isaan gargaaruuf kana sababeeffannee diniin asitti wal geenye guyyaa har'aa kana. Kanatti aansuudhaan mootummaan Itoophiyaa mootummaan wayyaana yookiin immoo TPLF jechuudha uummata keenya kan qeerraa buqqa'e kana osoo saba dhibaa kan ta'u taate guyyaa takka oliitti hin bulu miidiyaa ofiitti hin dabarsuu dhiisatti hanga ammaatti immoo uummata keenya bira dhaabbateeti hanga ammaatti hin qabu yookiin immoo maal akka ta'anuu iyyuu quba hin qabu waa'ee dhibaa osoo taate olola sakandii takkaaf hin dabarsu waa'een uummata Oromoo kana argitanii yeroo takka leenfisatti hin dhaga'amu jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo state of emergency yeroo ammaa kana uummata Oromoo kana. Kan argitanii mirga ofiitiif falmataatiin hin jiru kana argitanii lafarraa duguuguudhaaf state of emergency osoo rakkoon tokko Oromiyaa keessatti hin argamin yookiin immoo biyya isaan keessatti rakkoon takka hin jirre state of emergency labsate. State of emergency labsuun isaa kun maal jechuudha uummata Oromoo kana lafarraa duguugu yookiin immoo sanyii uummata Oromoo kana balleessu jechuudha. Kanaafi uummanni keenya keessa fi alallee wal bira dhaabbateetiin uummata kana utubuu fi yookiin immoo bilisummaa barbaadnu tana akka yeroo gabaabduu keessatti akka irra geenyu abdii guddaan qaba. Saboota olloomaan dureera dadaa wajjin turree walafaan nuqaa'ee nu goote hantuuta baatu turree hunda nu baabaasee nu fuule wajjinis nu diire. Hayyee maqaan kee Fawaad Ziyaad Diin jedhama. Bakka kana irraa dhufee aanaa gubbaa qoricha magaalaa Hammoonitu. Sanitti aansuudhaan uummanni Oromoodhaa bakka jirtan hundatti nageenya fayyaa hanoonni irraa buqqeessin haa ga'uun jaa. Sanitti aansuudhaan guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti guyyaa dubartootaati. Guyyaa dubartootaa kana ilaalchisnee bakka kanatti argamnee sanirraan itti aansinee qeyroo fi dargaggoo Oromoo hunda ishii bakka jirtanitti qabsoon teessan itti fuftu taatee qabsoo if duuba deebi'uu hin qabdanii qabsoo teessanii itti fufaan isiniin jaa bakka jirtan hundatti. Maqaan kee Yaameen Usmaan jedhama. Kan irraa dhufate Elbarooke. Wanti asii ol geenyeef kabaja dubartootaati. Dubartoonni teenya yeroo baay'eedha. Miidhaan guddaan isaanirra ga'ee jira. Harma muramanii hedduun isaanii gudeedamanii haala labsii mootummaati. Waa'ee labsii mootummaan kun kumaand poostii jechuudhaan dubartoota keenya sirriitti miidhee jira. Haadhaa miti dubartoonni keenya bara hedduu irra miidhamarra dhufanii. Saba saniin as ga'uu dandeenye jechuudha. Baay'ee itti gammadee jira walga'ii kanatti. Akkasuma uummanni keenya wajjin walga'ii kanatti rakkoo biyya keenya keessa jirtu haala danda'een mootummaa Awurooppaa kanatti ibsachuu yaaluu danda'uudha qaba. Maaliif mootummaan kun akka hin gargaarre akka waan hin jenne gargaaruu qaba jechuudha. Ishee carraa kan naa kennu keessaniif hedduu galatoomaa jedhaa warra oromenni. Maqaan kiyyaa walumar jedhama. Kan irraa dhufe Kirooningan irraa bakkeen walga'ichaa utirikti. Har'aa walga'iin har'a nu goonu kuni waa'ee kabaja dubartootaati. Kabaja dubartootaa irratti waa hedduuf sagantaa hedduuf keessaa qaba. Sagantaa gargaarsa uummata keenna kan naannoo Somaalee irraa fi akkasuma biyya keessatti mootummaa wayyaaneetiin amma hiraarfamaa jiran ajjeefamaa jiran.
ka biya ufi irratti du'a jiranin gargaarsa godhuuf as dhaabataa jirra, gargaarsa illee godhaa jirra. Akkasumatti mootummaa wayyaanee kun jechuudha labsi yeroo atantamaa jedhee kan uummata keenya ittiin shoorarkeessuuf, ittiin ajjeesuuf, sanyii balleessuuf hojjate kuni hundumaan nurraa ka'uu qaba. Duraan dursee carraa kana naaf kennuu keessaniif OMN isiniin galatoomfadha. Ani maqaan kiyya Ibrahim Hussein jaama. Kan inni irraa dhufes asuma magaalama turuutti kan inni jiraadhu. Wanni har'a asitti argamnuuf sagantaa ayyaana dubartoota sababeeffachuudhaan lammiifi isaan gara haadholiin haadholiidhaaf jechuudhaan asitti qopheessanii kan nuti sirmaanneedha. Kunis kan godhameef sagantaa gargaarsa lammiilee keenya warreen naannoo isaaniirraa buqqa'anii iddoo jireenya isaaniirraa buqqa'anii badhee galaa jiran jechuudha. Kan iddoo jireenyaa hin qabne, kan dubartoonni bakka itti deeman dhabanii qorraa fi akkasumatti bakka jireenyaa malee jiraachaa jiran sa'uu isaaniitti gargaarsa isaaniitti jecha keessatti argamnu. Kana maleedhaas wanni jiru amma mootummaan jechuudha mootummaa wayyaanee yookaanis sirna nyaataan ammaa kuni lafa isaaniitirraa buqqisee iddoo jireenya isaaniitirraa baasuu qofa irratti otoo hin finoin ammallee labsii command postidha kan irra labse. Labsiin kun isaan lafarraa fixuudha kan barbaadu jechuudha. Walumaan galattu wanni inni barbaadu akka labsiin kun irra dhaabbatu mootummaan kun akka hundeedhaan buqqa'uu hundaa galatoo macarraa kanaa kan mul'isu. Maqaan koo Anwar Usman jamaa kanan irraa dhufe Zubeeyloo Raayi har'a guyyaa ayyaana dubartootaa kabajuuf dhufne achumaan lammii keenya kan naannoo Sumaalirraa Oromummaa ta'uu isaaniitti achirraa buqqaaniif gargaarsa goone. Sanirraan uummanni keenya ammallee dhumaa jira. Komaandi poostii isteet of emerjensii irratti ajajee uummanni keenya dhumaa jira. Waraana bulu jira. Saniifuu uummanni keenya uummanni Oromoo qabsoonitti kuftii qabsaa'onni qofaa qabsoonitti kuftii uummanni Oromoo amantiidhaan osoo hin qoonne tokko ta'e mootummaa nama nyaataa kana ifirraa kaasuudhaaf of duratti akka harfattuudha qabnaan jira. Galatooma. Carraa kana naa kennuuf galatooma. Maqaan koo Jamaal jedhama. Wanni ani irratti dubbachuu barbaadu warra biyya keessa dhumaa jiru qeerroo biyya keessa dhumaa jiru waliigallee gara jiruun gargaarsa kana goonee fi uummata kana gargaaruu qabna. Cinaa dhaabachuu qabna. Maqaan kiyya Abubakar Mohaammed jedhama. Kan irraa dhufe Kiroonigan irraa sababni haadhaaf illee maqaa ayyaana dubartootaa sababeeffachuudhaan lammiiwwan keenya akka Oromoo ta'uu qofaan qabeenyaa fi qe'ee isaanii irraa fudhanii badhee irratti gatamanii tiniin haadha yeroo ammaa kana dararaa guddaan irra gahaa jiran isaan gargaaruudhaaf hayyufne. Mootummaa wayyaanee yeroo ammaa kana nama waa beekuu miti ilmoo jedhaa jiruun nutti jira. Kanaafuu yeroo kanatti yeroo inni isteet of emerjensii kanaan irratti gadi labse kanatti uummanni Oromoo tokko ta'ee yoo karaa dippiloomaatiitiin dadhabe karaa tokkoon uummanni jarmiyaan kenna jarmiyaan siyaasaa illee hunduyyuu wal ta'ee yeroo kenna uummanni kenna wal ta'ee yeroo kanatti waliin hojjechuu qabaa yeroon kun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef kanaafuu tokko illee hin mootii kenna nama nyaataa kan ofirraa kaasuu jedhaan galatoomu. Kun warri OMN hedduu isin galateeffadha. Guyyaa har'aa wanni as iddoo kana dhufnee fi ayyaana dubartootaa sababeeffachuudhaan hawwoliin yookaan haadholiidhaaf ka jedhu sababeeffannee guyyaa har'aa kanatti asitti wal geenne. Haa ta'u kana keessatti ayyaana dubartootaa qofaaf osoo wal hin geenne warroota biyya keessatti miidhaman, warroota daangaa irraa buqqaban, warroota sababa mootummaa wayyaaneetiin biyya keenya keessatti dararamaa jiran hedduu nu yaadachiise, hedduu yaadanne. Wanti guddaan ayyaana kun ammoo inni nu godhe keessaa inni tokko keessatti gadi qabatti hawwooliin keenya, obboleewwan keenya biyya keessatti miidhaa daran hammaataa keessa gadi fagoo akka ta'e akka miidhamaa jiran nu yaadachiise osoma duraan beeknu. Wanti kun ammoo waggaan itti fufee keessattuu waa'ee dubartootaa, waa'ee obboleewwan keenya dubartootaa hedduu yaadachuun kun waan gaariidha. Miidhaan dubartootaa salphaa miti waa hedduutu irra gahaa. Komaandi poostiidhaan, agaaziidhaan, shiftaa mootummaa wayyaanee biyya keenya keessatti gadhiifteen rakkoon keenya dubartootarra daangaa qofarra osoo hin taane magaalaa keessatti rakkina adda addaatu dubartii irratti geggeeffama. Wanti kun jajjabeeffamuu qaba. Kanatti ansuudhaani
mootummaa wayyaane yeroo ammaa kanatti labsii hatattamaa uummata Oromoo irratti yeroo hedduu deddeebi'ee nu akka waggaa 27 tti labsii hatattamaa keessa jiraataa jirra. Amma ammoo labsii hatattamaa jedhee kan biraanuu irratti gadi baase kasan daran ulfaatu kan nama ajjeesuun isaanii saala qaanii tokko hin qabne uummanni keenya kana daran jabaatee afoo dhaabachuu qaba. Jabaannee afoo dhaabannaa nullee warra biyya ambaa waan dandeettu waan dandeetti keenyaatiin isin bira dhaabannaa warra biyya keessaatiin jabaadhaannaa OMN isin galatooma. Maqaan kiyya Ahmad Rashad jedhama. Bakki irraa dhufe Amsterdam. Wanni guddaa irraa walitti dhufnee fi dhumaatuma lammii keenya buqqa'iinsa namni daangaa irraa shira mootummaa wayyaaniitiin buqqa'eetiin hin jedhe. Kana har'aas boruuse waanuma ta'e nu bira dhaabbannaa. Itti aansuudhaan mootummaa wayyaanii yeroo ammaa labsii yeroo atantamaa jedheetiin kan inni awaajii kuni yoomiyyuu taanaan fudhatama akka hin qabne uummata Oromoo agaazii miti magaazii illee akka duubatti hin deebine innis beekuu qaba. Yoomiyyuu taanaan qabsoon uummata Oromoo itti fufti uummanni Oromoo haga waan barbaade argatutti qabsoo ofii irraa duubatti hin deebi'u tokkummaan uummata Oromoo murteessaadha. Uummanni Oromoo kan barbaadaa jiru jijjiirraa teessoo nama bootaa sanii jijjiiruu osoo hin ta'in sirna kan jijjiiramuu qabu uummata Oromooti. Bakka sirni kun hin jijjiiramnetti yoomiyyuu taanaan uummanni Oromoo qabsoo isaa irraa duubatti olis deebi'u hin jiru. Qophii dhiyoongaa fi uummata Oromoo deebisuu illee hin deebi'u har'as boruuf. Kazaraadha gitee abbamaar barbaadee duyyuu qabatee deemaan akka bishaan masnoo gara nama jallisa jallataa bakka humni waraana wayyaaniin waraanaan ijaaramtee jirtutti qabsoon uummata Oromoo duubatti hin deebi'u oppidiyoon qabsoo uummata Oromoo itti deebi'u hin taatu har'as boruuf tokkummaan uummata Oromoo kan biyya keessaa itti kaalaa itti haacimu bilisummaan ni itti gaafatu kun turte malee. Duraan dursee isin warree OMN kunillee galatoomaa jedha. Guyyaan haadha sababeeffannee asii wal ga'uun keenya. Guyyaa shamarraniitti guyyaa haadholeetti haadholeen teenna baga nu uumamanii baga nullee uumamanii nullee uuman jedha. Dhaamsii an dabarsuu barbaadu kana haala amma biyyattiin keessa jirtu irraa wal qabateetiin yeroo adda addaatetti mootummaan biyya san bulchaa jiru mootummaa wayyaanee labsii muddamaa labsuudhaan yeroo waggaa keessa si'a lamaa sadii labsuudhaan saniirraan dammoota reetiniin uummata Oromoo biyya isaa irraa buqqisuudhaan abbaa biyyaa nama biraa itti galchuudhaan wanti kun wanta baratamaa dhufee jiru yaa Oromoo dammaqaa jedha bahaadhihaan kaabaa kibbaan dammaqaatii tokkoomaa tokko ta'aa diina buqqisaa ajabaadhaa wanti biraa wanti an jedhu hin jiru mootummaa abbaa irree kan ofirraa haa buqqisnu Oromoon kan barbaadu. Sirna san kuffisuudha malee aangoo sanii miti sirna saniin fayyadameetiin nama Oromooti aangoo kennaniitiin uummata Oromoo haa fixaniif osoo hin taane uummanni Oromoo kan barbaadu biyya san keessa bilisummaadhaa walqixxummaadhaa walqixxummaan dhufuudhaaf dammoo dirqama sirni kun bu'uu qaba sirna kana bu'uuf dammoo Oromoo tokkummaadhaan bahaadhii hankabaa kibbaan dammaqaa isin jaarmee na guddaadha galatooma. Duraan dursee carraa kana naa kennuuf galatoomaa jedha. Wanti nu guyyaa har'aa asitti argamneef ayyaana dubartoota hundi walqabatee uummata keenya kan naannoo irraa Sumaalee irraa buqqa'anii biyya keessatti dheebuuf beelaan rakkachaa jiran gargaaruudhaa fi sababa kanaan walqabatee uummata keenya kan naannoo irraa rakkataa jiran yaa beekumsaan ta'ee gara qarshiitiin ta'ee uummata buqqa'ee rakkataa jiru kana gargaaruudhaa fi carraa kana naa kennuuf sanitti galatoomaa jedha. Atina kubana
baay'ee egaa artistii Mohammad Abdalla egaa har'a guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuudhaan qophii guddaatu sitti gaggeeffamaa jira. Atis immoo akka artistiitti kanarratti qooda fudhataa jirta. Sochii hawaa dubartoonni Oromoo akka fakkeenyaatti as Neezerland keessa jiraatan taasisaa jiran kun akkamitti ilaalte? Yaa kuni waan jajjabeeffamuu qabu. Maaliif jennaan inni maarchii 8 akkuma waliigalatti guyyaa dubartoota addunyaati. Haa ta'uuti malee har'a gaafa 10 godhamaa jira biyya kanatti. Sababbaan isaas namni jireenya garaagaraa jiraataa jira jechuun hojii barnootaa fi har'aa godhame. Egaa dhugaadha kuni dubartiin Oromoos akka dubartii addunyaatti dubartiin jechuun qaama keenya gama tokkooti. Waan jajjabeeffamuu qabu keessattuu hawaasni Oromoo biyya Neezerland yeroo jalqabaaf natti fakkaate kun ayyaana dubartii biyya kanatti kabajamu. Akkasuma egaa nama hedduu dhufee dubartii hedduu dhufee ijoollee qabatanii namni maatii qabamaatiif qabatee dhufee foon waan hedduu jajjabaachuu qabuun jira. Mee keessattuu dubartoonni Neezerlaandi hawwaniif jedhuun sagantaa isaan qopheessan kun egaa waan adda isa godhutu jira. Keessattuu dubartootaan qophaa'uu isaati. Muuxannoon kun gara biraatiif maal ta'uu danda'a jettee yaadda kanarra kaate? Yaa dubartiin keessattuu dubartiin Oromoodha. Dubartii biroorraa adda ta'anii osoo hin ta'in garuu akka hawaasa Oromoo biyya kanatti dubartiin teenya hawwaniif waan jedhuun qophii tokko qopheessanii guyyaarraa keessatti ayyaana isaanii qofa osoo hin ta'in. Qophiin kunis akkuma namni arguuf nyaata garaagaraa caalbaasii garaagaraatu jira. Kana keessaan immoo galiin garaagaraas walitti qabamaa jira. Hawaasa keenya kan biyya jiru saniif kan buqqa'ee irraa badee irra jiru saniif gargaarsa akka ta'uufis gargaarsa godhaa jiru. Dhaamsi inni qabu fakkeenya gaariidha. Kuni guyyaa dubartootaa qofa kabajuu osoo hin ta'in uummata keenya kan biyya keessa jiru har'aa haadholee hedduutu jira. Har'aa Oromiyaa keessatti agartee guyyaa kana kan hin qabne rakkina guddaa keessa kan jiranii. Isaaniifis gurmuu ta'uudhaaf dhaamsa isaanii yookaan sagalee isaanii ta'uudhaaf gargaarsa barbaachisus walitti buusanii akka uummanni sun gartee uummanni keenya kan biyya jiru kan buqqee sun gargaaramuuf gumaacha godhaa jiru. Fakkeenya gaariidha. Ayyaana kabajatanii yookaan guyyaa dubartii qofa kabajatanii addaan galoo osoo hin ta'in kana keessas hojii siyaasaas ta'ee hojii gartee uummata keenya kan buqqee irraa ala jiru san gargaarus ta'ee waa hedduu argaa hedduuf keessaa qaba jedhee abdii qaba. Duraan dursee ani maqaan kiyya Hamzaa Sanii kan irraa dhufe Horoniinganii. Kana waan inni itti ilaaluu qabu waan guddoo tokkotti ilaaluu qaba. Labsii yeroo muddamaa jee mootummaan biyya keenyaa labsii ajjeechaa labsii muddamaa jechuun labsii ajjeechaati. Waraana uummata keenya irratti labsee qeerroo irratti ijoollee irratti labsee ijoollee keenya fixaa jira. Kana sababsachuudhaan shamarran keenya asitti magaalaa irratti wal ga'anii magaalaa hundarra magaalaa gargaarraa wal yaamanii asitti wal qabamanii gargaarsa uummata saniif buusaa jiranii. Haala kanaan anis anillee akka ilma Oromoo tokkotti akka qeerroo tokkotti anis keessatti hirmaadde gargaarsaaf dhufe bakka kana. Sanga o ma denna,
Marsimo Ichalai Rama Ega Guyan Kun Guya Dubartota Adunya March 80 Aka Biakanat Sambata Wante Guyaka Nahojin Injur Wante Guyaka Nakaba Jame Dubartoni Adunyake is Adubartoni Oromo Dubartota Dunyake is Adubartota Toko Guyaka Nasabi Fachuran Hojinisano Jetan Kapsoromo Timakamani Degers Kapsoromo Sagaleta Udan Gargarsa Na Umatanano Sumana Rabuka in Gargara Juru Kapsoromo Liada Chisani Saga Bia Kesati Wanta Amma de Majurukana Emergency State in Urati of Majurukanaf Erot Avele Sa Erosani Tijabina Kenan Sagale Kenan Ifi Mutuma Kana Mutuma Soba and Biabul Soba Umata Kenya Fita Jurukana Rati Balali Fachunan Namuna Gidu Kanati Wa Merke Sumona Kesati Mudan Akanati Kabajayu, Umati Dubertoni Oromo, Baye, Kanjaja, Femanifica, Fundra, Kapsoromo, Kesati, Koda Buddha, Ratanjene, Abdana, Baye Galatefana, No Ginger of Diamat Matiti, Imbilism. Aye, Makanga Konesruka Deringerama, Anisega, Guyara, Ayana Dubertota Sababe Fachudan, Asitargame, Dubertoni at Akenya, Bola Kenya. Ground that our Kamakin Yawantani, Jeras de Javisa, Amasimaka Kapsoro Moti, Jeras Koda Gudakabu, Ilman Sanime Katavaru, Gargarsa Lamivlami Kurarule, Isanis Koda Gudaki Sakabu, and Sababe Faturana Sitargame, BK Sasimoga, Yeroma, Lepsi Yeromudama, Jechudani, Motumano Yane, Umatakena Fitaras, and a regar Garza Guchudaf, Kanasitargame each other. Galatoma Charaka Nakin Nodak, Makanki Akamil of Drahman, Jadamana, No Zealand, Birra Dufe, one another sit to Dufe, one good done, Lamikena, Din Bakaini, Kuatu, Din Lafafi, Mana Sara, Bukai, Gargarufi, Sababa Ayana, Hawota, Fi Dubartota, Kanjedu Sababi Fane, Sitte Argamne. Kana yechuni motu waita sirata argamnu kana lammi kena dini motuma tipele fiokan motuma wayane gabrumfatan umata kena lafarra buka usanif gargarsa godu fi hagadan dinin yadanis humna dinak denis gargaru waan nubar bachisuf imma kanarrati gadifagenya wal mari anne ni gargara jenne kana sababa kanaf asit argamne motuma wayane Anika Radufe, Nan Numamini Bukisu Tijurukana, Sababini Bukisuf Kanan, Nama Bukaile, Amsi Anikabu, Lafasani Chitisania Kabiran Demne, Umatakana Bakasan Rati Devisani, Abun, Ijarun, Malifi, Lafa Kavale to Kuite, Jerry Rakaf, Lafasan,
jaratu fudata chuda motumma dinafi sababa motumma su liu policin lafasan wan fudatu jirtu nama fitani lafafudatu tiwan jiranif lafti sunis lafetenna akai ratti jabanne murmannufi lafatenna ummata kenna sagaleta udaf nu sagatan den biqaman birat kargamne lubutennas kennu banu wanu raega mugara biratin hingar garra kajedu yada qaba haye duran durse cerra kanana kennu kesanif galato majeda ittanse ammotu dubartota oromone zalland guya dubartota adunya sababe fachuda asitti walgayi bareda hammana gaukana oromo biyane zalland heddu walitti qabu isaniti galato majedani ittanse ammo yanne ani dabar fachu barbad nuti oromo biya ambajiru biya jiranne wan ummanni biya biya jiru godu qabu gochu wan indandennef asitti ammotu wan sila gochu dandeny fakkenya af mallaqa ande garsa gudda akka gochu qamnu dansa kiya dabar fachu barbada gama biratin ammotu motumman kunni ummata oromo fitu dabjech labsi hatatama labsin barbaachifne ummata ratti labsu nisan yaadatama yero ummanni oromo heddu tokkotay argam kanarratt namoonni tokko tokko gara isaaniitiif jedhanii labsii hatattamaa kana nurratti dabarsuun isaanii hedduu kan nama gaddisiisudha. Kana ammootu qeerroon biyyaa kan haala nama boonsisuun labsii kana fudhachuu diduun isaa kan nama gammachiisudha. Akkanumatti bifa kanaan itti fufaa jechuu barbaada. Galatooma. Maqaan kiyyaameen Usmaan jedhama. Haadha sababa ayyaana dubartoota addunyaatti waliin qabamne guyyaa kana arguutiif baay'ee itti gammadu. Akkasuma dargaggoonni biyya keessa jiran. Kan falmannu mirga kennaaf ta'uu beekuu dhaqamu mirga kennaaf falmataa jira maaliif waan fedhan waan fedhanaa jiranii kumaandi poostiidhaa waan fedhanaa labsanii labsii kamiyyuu labsanii nu kan feenu mirga kenna abbaa biyyummaa kenna waan ta'eef abbaa biyyummaa san irratti wareegamnee haayinii haftee jechuun mirga kenna kabachiifachuu dhaqamne maaliif nama uummata achi keessaa kijibaa ta'ee wanni jedhu kan dargaggoon kenna qeerroon. Warroonni obboloyaan kun warra achi jiran dargaggoota achi jiran san tarkaanfii warroota kijibaa warroota wayyaanee jala deemanii akkanatti tarkaanfii dargaggoo keenya irra fudhatan akka beenuun akka safara kennaatiin tarkaanfii irra fudhachuu qabna jechuudha. Thank you.
Aye, kabajam tota da watota Kenya ega akuma da wata jirtaniti. Kopi dubartoni oromo biya Netherlands kesejeratan guya dubartota adunya sababe facun hawan if matadure jerun ummata Kenya bi nanno Somali kesa bukan kesatu dubartota tu mita irragaha dubartota fi ijolletu irragaha kajerun yada kana burkisisani harra saganta gargarsa milkae adem sifama akkaole ega dawata turtani saganta kana milkesu kesatti ga warri yada kana burkisisan adde mare mogora na cinat targamu ade mare mogora baga milkoftani baga gesani sinjer amin baga wajjinu genye me harra ega akata karor fattanin akata katanin milkin argame kam mal fakata me kan rana ifsa akka yanne yumit milki ajaiba baye namnis nu du fe galisa akka ajaiba targanne baye gamanne guyandu bartota yomiyu chala akka ratu namni genye bayem beku ku kama saba sati jecha namni to gojole ngile manat nyar e yanni kuni ana duran durse yada kana calqabe acci yade harra wani dubartona chitti rakkatan daharrat manasani tibani kararrat dani kararrat rakkatan lale kukama blako kukama iga ko kukama sabakotu manakot le anannagana dowe achumana yada kana burqisise warra dubartota riyako fakkata ko timmariadde yada bareddu dadde marenus bukkeke dabanna jadanit yand kuni fudatama ta e kanan ittufufne kored abanne kored bartota an yade cal erranu ya e gamanne baaye agama arra kopi kesan kana ratte akarga jiru artisto ni jiru nyati angagara gara kopaye gurgurama jira dugati gurgurama jira ega wanti kun ndominni kun bifa hala waitan irade mila la turetti heddu nama kan nama hawatuda ega hala kana kesa bau kesani bifa kamin kesa bau dande sani me sarawanu isu dande waan kana walitti dhufne irratti hojjannu warra artistootaas qunnaamne warri dubartootaas walitti dhufne wal qunnaamne haala kanaan namni qixxumtu dubartoonni wal gargaarree harka wal qabanne wal jabeessine warrumti dhiiraallee dhugaa rabbii dhiirrumti yunu jabeessani jabaa dhabkee keessan jirra nus faana jirra jedha warri dhiiraa nu jajjabeessani har'a kunoo akka ja'ibaatti galiin iyyuu waan dhugaatii gurgurachaa jirra galiinis immoo namni akka ja'ibaatti nu kennuu gumaachaa jira horii nu gumaachaa jira egaa boodarras immoo kunoo calbaasii qabna calbaasiisin gurguranna calbaasiisan soggaa gurguranne galii keenya walit argannu walitti qabnee saba keenya gargaara biyyuma keessaa dubartoota biyya keessaatiin illee wal qunnaamne akkatti ijaarramne gargaarsa kana gara fuunduraa saba keenya gargaaru isa kana dubbaatoon ta'e gara fuunduraa sirritti ijaarramne dhaabbanne warra biyyaa wajjin dubartoota warra biyyaas biyya adda addaa jiruunis sirritti walitti ijaarramne saba keenya gargaarre sabni keenya yoomiyyuu ta'u akkanatti naafuu ammanni dhaqee bakka qabatutti akka iddoosaa qabatutti saba keenya in gargaarra amma rakkina kana keessaa ba'anii manannis ijaarramu namni kun mana isaatii ba'e rakkata gaaf tokko namni torban tokko mana isaatii ba'e dubartii waa baay'ee tirtiffata waa baay'ee rakkatti sabni keenya kun waggaa tokko guutuu hala bulaa halatti rakkachaa jira waa baay'ee dhabanii mana isaaniitii ba'anii kanaaf amma dubartoonni kun obbolaan keenya ijaarramanitti bukkee isaanii dhaabbannaa itti fufnaa gargaarsi kun har'a duwwaa miti ganaa gara fuunduraas isaan gargaarraa amma isaan nu jabaatanitti bukkee isaanii jirra. Hawaasni Hoolaandis dubartoonni keenya dhiironni warri dhiironnis warri qeerroon bukkee keenya dhaabbateet hamma humna isaan nu gargaaraa jira baay'een isaan galatoofadha hawaasa keenyas amma erga marii kana calqabnee nu gargaaraa jiru bukkee keenya jiru jabaadhaa nu ijaarrama sinfaana jirraa sin bukkee jirra jedhu baay'ee isaan galatoofadha galata guddaa qabu warra dubartoota immoo har'a midhaan jedhi bishaan jedhi mana isaaniiti horii isaaniitti namni mana isaaniiti hojjetanii dhangaa gaarii akkana fakkaatu nuufin fidanii har'a dhangaa kana deebisnee gara maallaqaatti jijjiirrannee namni danda'u kiisii isaatiis maallaqa nuu baase galatoomaan jedha dubartoota hiriyoonni kubbulaan kun galata guddaa qabu saba isaaniiti dhukkub yoomiyyuu Hoolaandi keessatti har'a namni akkana akka irraatti ba'een beeku
sabasaniti ukama sabasaniti barra daimni tit nonle jollenti tit non ori basa jirti guyarda sabasaniti tagama obolasaniti tagama abano baseniti nimbarti dirso baseniti ate obafte jollenti tit nogashani waga kudani basa jirti kuni kitumtu dukubbi saba dukubbi diga kenya obola kenya chi rakata obola kenya chi bela obola kenya ra bakatani to jirenja kabani jirenja dabani kara dar rakkatan gargaruda samni kunarras be gargarsa kanu goduda galata galata gudda yomi jusanan galata fudda artiston oromo madi sheka adamana wajini galata gudda qaba gumacha gudda nu gode galma kanalle orim basi na jedet azit beegtu holand ke sadde adrarani baye qalida adrasha kanalle gumacha nu gode oto wato kumbasi bisatu nu gumache adas warasa jin galata qaba artiston kanistana indagana galma duwato ntain galgala kana qopi kana rat bashannana bashannana nu qopi sani rat mo sabasani akamat nu bashannan susunda gumacha guddanu godani ay ade tamdia birru no tullu zeneb artiston sabaye da sawa me makasani ga abdinfa namota baye artiston sabaye kam galgala kana sabakenya harra nu gargar safi nu gumachu dasitnu fan galata gudda qabu na ulfatani na ajratani wa micha ko dagani harra sitna dufu sanit samni dufe kun kettumtu galata gudda qabu qena gabani qena ga san takkagalani awi gudda qabu ega ka bajamto ta da watto ta kenya kore qindesitu kore gargar sa guya dubarto ta dunya sababe facho na Netherlands te ko pai kana yaadama ade mare mogora kanan saganta ke nyagolab ne jirra saganta kanaga simbrangau anis de makanaga sa wailiki ya Muhammad Ahmed Olin taudan nagati sinin jenna Yeah.